Marka funii kabajamtoota fardurtoota Oromiyaa Global Media Corporation kanneen biyya laaf biyya keessatti argamtan nageenya keenya bakka jirtan maratti isin qaqqabu jecha kun egaa qophii ijoolleeti. Har'as immoo egaa qophii ijoollee mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa Hajittii keessatti argamuudhaan egaa qophii keenya tokko lama jechuudhaan eegaluuf egaa qophii kana qopheessuudhaan isin waliin kan turu ani Boontuu Dastaati. Gama ogeessa kaameraatiin Caalaa Rundaasaa nu waliin tura. Akkam jirtu? Egaa jalqaba irratti faaruu qubee dhagaa kana geenyuuf ijoolleen faaruu qubeen wageessan qophaa'anii jiru. Isin immoo maal gootu jalaa qabdu jechuudha. Maqaa keenya jedhu. Kutaa meeqa baratta? Tokko. Kutaa tokko. Hayyee faaruu qubee nuuf jettaa jechuudha. Afaan Oromoo. Barumsa gaarii. Caacarraa arganne. Daadanii guddisnaa. Eegalee jirra. Faafana bu'uuraa. Gaagarma keenyaanii. Hawaasa biyyaa. Ibsa kennine. Jaarsolee biyyaa. Kanattaan sun immoo qubeen afaan Oromoo meeqa? Qubee afaan Oromoo meeqa? Waliigalaan 33. Dubbachiistuun immoo meeqa? 5. Isaanis A, E, I, O, U. Hayyee harka walitti dhaafi. Dubbifamaa namni natti himu jira? Dubbifamaa. 21. Isaanis Ba, Ca, Da, Fa, Ga, Ha, Ja, Ka, La, Ma, Na, Pa, Qa, Ra, Sa, Ta, Va, Wa, Ta, Ya, Za. harka walitti dhaafi. Kanattaan sun baatilee waggaa namni naaf jedhu. Baatilee waggaa meeqa jalqaba irratti? 12. Isaanis Fulbaana, Onkololeessa, Sadaasa, Muddee, Amajjii, Gurraandhala, Bitootessa, Eebla, Caamsaa, Waxabajjii, Adoolessa, Hagayya. harka walitti dhuftaafi. Kanattaan sun immoo maal goona oduu durii yerootti dhageenyu ta'a jechuudha. Maqaan keenya? Maqaan koo Mircaa Hirphaadha. Kutaa meeqa baratta? Kutaa lammaffaa. Oduu duraan bul. Guyyaa tokko qamalee fi leenca turan. Leenci hundumtuu akka iddoo tokkotti walitti qabamanii ajaje. Qamaleen immoo duubatti hafte. Leenci osoo aaraa jiru qamaleen duubaa itti dhuftee maa haftee jedheen. Qamaleenis samiif lafti tarsaa'ee walii hodhaa ture. Karaa irrattis kan isin fakkaatu haa caalu'uun ayyaana isaa ture jette. Leencis kootu na mul'isii jedhee qamaleen gara lagaa fiddee ofii gara mukaa korte. Leencis gaaddidduu isaa bishaan keessatti argee isa qabachuuf seenee achumaan du'e. Dhumate. Umureera harka walitti dhaafi. Kanattaan sun immoo hiphoo yeroo dhageenyu ta'a jechuudha. Yeroon ammaa immoo hiphoodha jechuudha. Hiphoo nama nuuf jedhu. Maqaan keenya? Galataa Bishoo. Meeqa baratta? 2A. Amma immoo maal nu dhageessita? Hiphoo nuuf jettaa jechuudha. Hibboo. Shamba irratti harkaan nan tuqinaatti. Doobbii argataniiru? Hibboo. Ayyoon daalattiin kaballaa jaalatti. Ayyoon daalatti kaballaa jaallatti. Argate. Gilgilchaa. Argataniiru? Hibboo. Haadhoon nama laaltii ilmoon nama nyaatti. Haadhoon nama laaltii ilmoon nama nyaatti. Kibritii. Argateera? Shugguxiif iiti. Argateera? Harka walitti dhaafi.
Kanattaan sun immoo faaruu lakkoofsaa yerootti dhageenyu ta'a jechuudha. Lakkoofsa keenya lakkaa'uu dandeessu. Tokko, lama, sadi, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan. Kudha tokko, kudha lama, kudha sadi, kudha afur, kudha shan, kudha ja'a, kudha torba, kudha saddeet, kudha sagal, digdama, soddoma, afurtama, shantama, jaatama, torbaatama, saddeettama, sagaltama, dhibba. Ji'oota waggaa jechuu dandeessu. Fulbaana, onkoloolessa, sadaasa, muddee amajjii, gurraandhala, bitootessa, eebla caamsaa, waxabajjii, adoolessa, hagayyaa jennee xumurraa. Hin baduu maqaan gootaa dambali seenaatu sochoosa ifatu irraa mul'ata gootochi isaan nama boorsa ifatu irraa mul'ata gootochi isaan nama boorsa. Qophiin har'aaf qabannee kana fakkaata ture egaa yeroo biraatti qophii biraatiin deebinee hamma wal arginutti nagaatti nuuf tura.